Ilaa mana kanatti ammaan booda akka kanaan duraa san itti ragaddan tole hojii fi hojii qofan barbaada ol jedhate lakkii hojiin hojjannu jettanii akkatti mataa baattanoo ta'e immoo laale harka keessan caccabsee guduufeetan harkatti isinii kenna tole kan biraa immoo bilbila keessan fida bilbila keessan fida bilbila kee baas akkamitti na laala fidas kana booda bilbila ganama yeroo hojii galtan hin fiddanii galgala immoo yoo baatan fudhattan tole laaqana nyaannu jechuudha waan gaarii na yaadachiiste kana booda mana kanatti laaqana daqiiqaa 10 qofaaf nyaatu maal jechuudha daqiiqaan 10 laaqana nyaattuudha malee kan hojjettu mati bara akkanatti lallaaliin mataarra na ba'uudhaafi eessumoodha tasgabbaa kanan biraa immoo iddoo hojii keessanitti siifis uffata achisii kaa'ee jira siifis immoo kopheewwan achisii kaa'ee jira maamilliwwan keenya irratti akka ga'u barbaada hundi keessanuu daftaniitu hojicha xumurtanii akka lafa keessan tole obsa eessa deeme hangafte keessan sun gamtaadhaa miti jaarsa san obbo Tiraaktarii jalladhu ati eessuma kiyyaanii jaarsa jetta caannana la tarkaanfii sirratti fudhadhu sore kan amma obseera hodide nan gaggeessa obsaatatti gabbaa'e akka yeroo kaanii miti kanarra Lucky. Semua kian jar sih dari. Lucky akkatin kuufin lucky. Maaltu na dhibee silaa isuma tuutti fileeti. Ilaa dargaggeessa jedheetan si obse tole. Ilaa namitti suni quufni isaa akka malee isa taasisaa jira. Rakkoon qabu yoo dhufee ani tarkaanfiin irratti fudhadhu nan fudhadha. Kanaaf dafaatii gara hojii deema. Kaatii gara hojii deemaadha. Kaa gara hojii deema. Quufa keessan kana suutaa sin sirreessa. Kun hundi kopheedha? Hundi uffatamani? Nujjiru maal gandaan guyyaa tokko guutuutti kan fixaman. Nujjiru isheen nama caalti isheen. Obsa! Maal inni sagaleen? Nujjiru. Jaarsa kanatu nujjiru. Ni nujjiru. Sore! Sagalee nan jeeqinaa? Tol. Obsa! Sagaleen natti dhagamaa jiraa sin jedha. Alay! Anak nama cici saya ronda. Namni dhufu firre naa ta'e hin beeku naaf. Ta
Maali seenani kan hin jedhu sa'aatii meeqa guutuu ala kan na dhaabdanii fi maalidha waansa natti himtanii na waamtanii maal marii guddaa irra turre egaa nuti jijjiiramaaf hojjechaa jirra miti ree ijoollee waliin waan hojii waanuma mana kanaa waan ta'e mari'achaa turre kanaaf ala sannaamne maalidha waansa maal mari'attu ani kanan jedhu qabeenyaa koo iddoo kamidha kan isin keessan ani itti hojjedhee kanan itti buddeena nyaadhu eessadha keessan iddoo kana funaantanii meesa dura natti himaa qabeenya jechuun iddoo bunatti daffistan kana miti tuffachuu keessanii akkas miti akkamidha ree mana kanatti bunni hin barbaachisu yoo ta'es alatti malee maaliifi nuti misooma irratti hojjechaa jirra qulqulleessuu irratti hojjechaa jirra bareechuu irratti hojjechaa jirra waan ta'eef iddoo isin balleessitanii san nuti akkatti haala kanaan bareechaa jirra. Akkasii haala kanaan bareechaa jirtu isin hin balleessine buna danfisanii buna namaa laachuu buna nagaduuni balleessaadha. Aadde Warqituu. Na hubadhaa. Dhiifama naaf godhaa ta'e sin kabajaa. Sin kabajaa ture. Inni rakkoon qabu. Sin kabajaati. Isa dhiisati bakka natti naa mallatteessitu. Maal jettaniiti eeyyama keessaniin fedha keessaniin soorama bayeettanii bakka natti naa mallatteessitu. Ana Warqituu immoo. Si ana Warqituu kana mallatteessa. Sitti nima ani kanaan dura hojiif iyyuu mallatteessee galeera. Garuume Tiraamp waggaa meeqa amma nuuni meeqadha kan Ameerikaa bulchaa jiru beektaati. Nan beektu. Ana Warqituu nan beektu malee. Bareeda. Isa. Tiraampiin rakkoon qabu. Kuni waa'ee umurii muti. Waa'ee umurii muti kuni waa'ee hojjimaata mana kanaati. Qajeelchama mana kanaati malee waa'ee umurii 15 ta'uu dandeessan nuti hin beeknu. 20 amma feetan ta'uu dandeessan. Garuu nuti hojjimaata kana hojiirra oolchuu qabna. Adeemsa mana kanaati. Bara hojii kiyyatti baraangoo kiyyatti namni fee mana kanatti akka barbaade ta'uu hin danda'u. Meedii isaame. Inistuun eessa dhaqanii isin amma sadi iddoo kana teessanii nuunoo isin hin beeknu eenyu wajjin bareettanitti dhuftanii ana mana kana kan bushaa jiru mallatteessi kan jettu. Ana Warqituudha waraqata abbaa fedhe kan mallatteessu. Quubaa koo akka godhee ittiin buusu lafa. Mallatteessitanii? Sitti beera gadi qabee sitti buu. Mallattoo dheesiiti quba koo akkasitti hin buusu ani Warqituun qabeenyaa koo lafa keessa immoo hin fidda. Sinamma umurii kanaan nagaan galaatoo mana keessan ta'a. Dubbiin taane akka nama hin afarsina. Umurii nama guddaa taatanii ta'u sin kabaja. Waan hin kolfee sitti fakkaate miti ammasiif. Siin kolfee. Umurii kanaan manatti galiiti mana taa'i. Umurii kanaan naqee mana ciisi. Maal taanaan umurii kanaan naqee mana taa'a. Ani moo ani Warqituun kanaan hojjedhe si agarsiisa. Aadde Warqituu. Amma fedha keessaniin mallattoo kana mallatteessitanii. Ana Warqituutu moo? Aadde Warqituu. Wacuun keessan kun rakkoo guddaa keessa sin galchuu danda'a. Kanaaf sin kabajaa waajjira kee gadhiisatu ba'a. Siin ba'a garuu walitti deebinaaniifati. Gaafa walitti deebine sana sittin agarsiisan Warqituu. Warqituu koo itti gaafa sana. Ofumaa sasirra ta'aniilee meelas akkasumee isa akkas jedhan kana badaa sitti fakkaata. Nan dhufanii. Nan beektu Warqituu. Baguma si qabaadha. Rakkoon qabu. Waan shakkin waan takkan shakkin lubbuutu. Xumurii kana dafiitu. Tole. Xumurii achiin kanas naa qulqulleessita tole. Nallaali. Maali kun buja? Asitti hojii tokko. Kophee fudhaafan. Rakkoo obsa. Sirreessan. Waan takka inni batina siin jedha. Si fideetoo bakka nani si teechisu bakka nani aangoo bakka nani si kennu waa takka. Kana xumurii. Xumuraan jedhamti waan. Sitti meedhaa. Wal arganna tole.
Maal mee na rakkisan himi akka malee hojjettoonni mana jijjigaa mana kufu mana lafa ga'e natti kennanii tan amma isa sirreessuudha tattaafachaan jiran beektamoo sammuu kiyya mee sammuu cimaadha. Gurbaan hojjettu? Rakkoon qabu xiqqoo rakkisaa garuu akka kiyya jalaan ba'an. Akka fees ta'u hin beeytaanii humna kiyya hin beeyta. Tole siin bilbila tole walagarra galgalaa rakkoon qabu. Homaan cinqame. Gurbaan hojjetu? Dafitoo xumuri. Na jeeqaa jirta. Hojjechuu dhiisu? Sagalee gadi qabi qaba. Namni kitaaba dubbisaa jira bakka asitti. Maanni? Amma meenni si inni bilbila narraan kaasne maal odaa sor anarraamo obsa maal taatan dubbattanii ati moon hin barbaadamta armee maama bira deemna si gaafatti nagaadhaa oo fayyaadhaa gurbichisiin jedha maal taatanii rakkina jiraa inistu meer maal taatanii rakkoo jiraa naasuftanii namana maal taate aha manajerin naaraan isaa amma meenistu namuma manajera ta'uu danda'u xinnoo nama manajera fakkaatu illee immoo fidanii anatti immoo himanii anatti naman dhabiyaan nama maal fakkaatu biiroo kana kabachiisuu danda'u hiriirsee hin fiduun akkasitti hiriirsee tooraan akkasitti dhugaa rabbii maaluma amma mee ati kana caalaa manajeran taatu kana caalaa manajera turuu adda addaa eessaa immoo dhufte obboleessa maaloodha namni hundumtuu ma inaasa isiniin jedhee ani kanan jedhu eessaa fidaa nama duriinistu hobs rabbi lola addunyaa lammaffaa irratti eessa turtani obbo ilaa ana jechuun ani gamtaadha abbaa qabeenyaati jedhina fudhadhu addina keessatti rakkinoota ka'an hundumaatii fi kallattiidha anaan ilaallata anaan dubbisuu dandeessa waan tokko yaaddeen yoo lubbuun turtee bas ilaal namichi ilaal wantoota addina keessa jiru akka callume akka ijoollee kana caljechisiiste sitti hin fakkaatu barabaraan caljechuu dandeessa immoo isaanillee asitti dubbachuu dhiisan barabaraan itti maa gamtaan eenyu akka ta'e soor Inistuna. Obsa. Waan ta'e maa taatanii? Amma cal lumedhe waanuman argi waanuman barbaade gochuun hin danda'aadha inistuun nama akkasiin inni fidee as keessatti. Itti immoo namni biraa yoo dhabe anatu manaa jira ta'a mana natti. Isa booda hojiin akkamitti akka hojjetamu immoo tokko keessa hin argitu. Ati yoo xinnoo lubbuun si dheeratee fi hojii tokko shaakalime. Asuma keessatti. Haa ta'u yaalteetta. Maan jedhu yaalteetta garuu kan fuula kanaan maanaajira ta'uun gatiin meeqa akka kaffalame beektaa dhaabbata kanaaf. Dhaabbata kana duuba eenyu akka jiru beektaa. Akkasitti kana fiddee maanaajirummaa xinnoo mooraalii masaa akkamitti godhatte. Lammata mana kana keessatti si arguun barbaada.
Uu! Al jedhee tobbe. Uu! Ilaa. Miilli kee lammataas geenyanii kan kana caalu si muddata tole. Hin dhufne man. Silumaa ammoo yoom hin dhufee sin jiru man. Nyaata hin dhufne miti. Inistu barbaadeen malee. Al jedhe. Toottas garagara. Na laale. Maal jettee amma? Ani moo? Amma maal naan jette haa? Dhaabbati kun reefuu nama argate. Kana booda abbaan argee akka barbaadeen ta'uu nafee. Na laale kaa. Na laala dubbadhu. Na laala dubbadhu. Itti misaanittis. Agaartu miti. Agaarta miti. Obsa. Dhageessatti waan akka. Kan kee immoo laali. Dachaa isaa taasiif godha tole. Kanaaf bahe. Bahe. Agarte miti. Sirraa. Yoo sirraa baatte. Oops. Maaliif bilbilan kaastu? Chaarjii irra ture bilbilli koo Giftii. Erga ganamaati chaarjarri irra taa bilbilli kee erga ganamaa si bilbila. Eventually bakka hojii kanaa nama xunu jalaa fi jennaani hamma hojiin mooqisaa sa'u jedhee anumtitti galee hojjechaa jira. Kophee gidduu moo? Of course. Kan nuti kanan hojjenne eenyutu kan hojjeta. Gaggeessummaan teessoo naannoo irra taa'anii riivoluushinii hamaa gaggeessu miti. Lafa akkanaattis gadi bu'anii kophee hawaasa ofii sadarkaa kanatti qulqulleessuun barbaachisa. Kanaaf as teessaka. Of course. Kanan booda yeroo dheeraa ta'uu danda'a iddoo akkanatti. Hojii dileen alatti hojiiwwan akkanaa kan hojjechuun dirqama lammummaa keenyati. Obboleetti. Sagaleen kee akka malee nu jeeqaa jira. Iddoo hojii keenya. Giftii koo inni silaa nu jalaa hafe siin jedhe suni sagal. Ilaa. Achi taa'ee sin dhaggeeffachaa tan ture. Bilbilli isaa chaarjirra ta'e osoo hin taane bakka hojiitti waan hin eeyyamamneef anatu irraa fuudhe. Ani immoo maanajera mana kanaati. Si galee? Bilbila chaarjarri irra godhe naan hin jenneeti. Of course. Geggeessaan manichaa ana naan jetteen turreeti. Amala hojii kanaatiin ol baata yeroo tokko immoo gadi buuta. Amalli gaggeessummaas kana. Gaggeessaan yeroo hundaa gaggeessuu osoo hin taane gaggeeffameetis gaggeessuu akkatti gaggeessan gaggeeffamee gaggeessa. Sobduu na sobaa jirte jechuudhaati. Of course. Dhiifama obboleetti. Akka malee nu jeeqaa jirtan hubachuu dandeessaa? Yoon hin ba'uteeyoon jedhe. Naannoo goyyomsiteeti. Naannoo goyyomsuu keetiin jedhe. Nu ba'uu dandeessaa obboleetti? Sittin agarsiisa. Eenyummaa koo akkati na goyyomsite sittin agarsiisa. Bareeda. Jeequmsa guddaa. Haleela guddaa. Ajjechaa yaalii narratti raawwachiste miti. Narratti argisiiste miti obsa. Of course. Bareeda. Amma maal goota seete? Kottu ta'u mallatteessi. Tole? Anatu mallatteessa? Kottu mallatteessi. Sorry. Anatu mallatteessa? Jedhe sana. Giftii diree kiyya wajjiniin adda na baasee anatu mallatteessa? Dhiiraa miti gaanne. Waan isaa hojjechuu baadde dhiiraa miti. Moo maal immoo goote biiroo keessa? Bakka taa'umsaa kee as tolchette. Bakki bunaa bakki warqitoo. Maal goote
akkam gooteen moo maalidha wanti kun? Waan tokko isinitti himu ila ani sila yeroon dhufee siluman jibbe dhugaan isini jedha ila ani siluman jibbe maal labdi sila inistuun meerree sana jalaa dhaqan inistuun nagaa isaaniiti yoo jedhee si'an dhufu nama haaraa argeen beektuun hiree gargaaruumaaf jedhee waan tokko gaafachuuf si'an jedhu kasittuu taalaa dhufee morma na qabu inistu mana kana keessa isa boodoo siinis inistus obsaaf soores hamman galaafadhe lafa kanarraa isin fixutti boqonnaan qabu naan jedhe anamma dhimma hojjechaa miti dhaabbaticha kufu haa jiraatu namni maaliif dhufu maaf dhufu hin godhama akkas isayyuu kun tolee an rakkinan qabu nan ba'aa jennaanoo kallattiidhaan hospitaalatti erge kallattiidhaan hospitaalaan dhufa maallaan jedhanii kana booda waa'ee dhala godhachuu yaadanii lubbuun yoo jiraatte iyyuu yoo waggaa tokko lama ta'eedhaan naan jedhanis. Gamtuu ilaamee. Isin amma mucaa qabdu yoo xinnaate mucaa godhattaniitu ankoo isin hin gaddisiisu an. Caal jedha. Ila. Obbo Inistu. Jalqabatti sin waa'ee hojii kootii yaada naa kennuu hin dandeessan. Ati sinii moti. Ati anaaf yaada naa kennuu hin dandeessu. Ilaa gamtaan ati argitu kun inni mana kana keessatti ajjeeftee dhaabbati kun akka cufamu gootee hoolte kun maamila mana kanaati. Maamila mana kanaa lafee dudhoo. Asaan jira miti yoo. Maamila mana kanaati bu'aa mana kanaati bu'aa ba'ii baay'ee wajjin dabareerraa mucaa kana anatu barsiisa. Kanaafi mo'ani amalli isaa sinuma isaa hoolaan baay'ee nama gaarii. Walii galuu dadhabdan hubachuu dadhabdan atis yoo naan dhufteetu mana kana keessa walii gadi akka durii godhachuu barbaade. Maqaa hoolaan balleessina dhugaadhaan hoolaa baay'een jaalladha miti maqaa hoolaan balleessina. Yaadatta miti kan guyyaa waliin dabarsine. Ati eessa akka ooltee dhufti? Nuti hojii keenya qulqulleessinee bareechinee guyyaa guutuu asitti jijjiiramaaf mana kana jijjiiruudhaaf amaa yoono eessa ooltee akka dhufte in himta tole. Intabata ilaamoo an akkuma kana haasofnee turre dhimma kana mana barumsaatiin ijoollee barsiisa kolleejjiin barsiisa achii barsiisa asitti immoo fiigeen dhufee hojii kana hojjedhee mana jiraachisa maatii jiraachisa kanaafin walii gadi fiigaa isaafin iyyuu atas teessee namoota as keessa hojii kana hojjetan naa hordofta jedhee fideeni si kaadhe. Naa hordoftaadha moo naa fixaadha innis akkamii wanti kuni maalidha yaadee? Maal fixaa? Uummat. Ati cal jedhe. Bareeda. Ani amma kolleejii barsiista. Kanaan booda bakka lamatti hojii hin eeyyamu. Kanaaf boru yoo dhuftu yookaan kolleejii filatta yookaan immoo mana kana dhaabbata kana filattee dhufta tole. Obboleessi. Ati immoo kayituu bahi. Kayi bahi. Wanta jettanii innistu maali? Al tokko sirreeffama. Ilaamoo aangoon harka jira. Itti gaafatamummaan fudhadhe. Kanaan booddee waan tokko yoo natti hin bu'u abbaan barbaadan olii gadi dhaan kuni seeratu isa hoogganus isa hoogganamus dhaabbatichas ol qixxeesse eega. Isa jalqabaa lammaffaa irratti wal dhaggeeffanna. Dhaabbatni kun dhaabbata sammuudhaan hoogganamu wal dhagahuudhaan waliif ajajamuudhaan seeraan bitamuudhaan dhaabbata hoogganamu dhaabbata namoota barateen hundaa'edha. Asirratti akeekkachiisa jalqabaa mallatteessa. Ati kayi bahi. Kayi bahi. Kayi bahi. Taa'e gadi.
gam taa'ee anatti akeekkachiisa jalqabaa baaftaa hojii hojjedhu jedhee walii galtee hojii kan waggaa tokkoo mallatteessite nu bulchita dhaabbata kana bulchitan jedhee as koo yaabbattee teessee irra nu bulchita jechuudha. Mallatteessitu Achi deebisiiti maamila seeraan keessummeessa. baay'ee wal dhaggeeffanne amma garuu akka dhiiratti haasa'u. Akka dhiiratti eessan dhufe. Inistu maaliif waan namni isiniin jedhu naga'u hoogganaadha miti maaliif yoo karaa nagaa egaa yoo Sanoobse. isin haasaa waan jiru booduman isin hubadha. Sinobse akka malee. Mallatteessotteere. Akka malee si obse amma dafito kunoo. Dafito mallatteessii mana kanaaf. Kana achi keessa rakkattee achi dhoffattee deemtu. Maal amma kun? Mo'a. Alama seeraan hin fayyadamu. Mo'a. Tasgabboomnee suu ta'a haasaa deemnaati. Achi kaabisa. Ilaa mana kanaani bulchee fi ati bulchiteen illaa angoo kiyya kabajuu baannaan sittim. Maal jedhee inistuun beektaa? What the generation? jedhu.